Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata, balbala isaa banee taa'e si eegata. Jiru natti hin tolle, yoomuma na dhufta? Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata, balbala isaa banee taa'e si eegata. Jiru natti hin tolle, yoomuma na dhufta? Ashamaa harka fuulee hordoftoota fi kabajamtoota irraa hedduu. Har'aan sana gaa Sapiraayiziin isin godha booda. Inshaallah Rabbi. Ashamaa harka fuunee hordoftoota Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii, har'a immoo kaara Raahel babbareeddee akkanatti uffattee yeroo duraatiif maaliif akkanatti nu dhiyaattee naan jechuu dandeessu. Ana waanuma tokkotu na rakkisee, sammuu kiyyas na nyaatee, gaafii natti ta'e. Kanaaf waan isinitti himuu qabu tokko waa lamaan qabadhee dhufe. Waa lamaanuu waa'eedhuma mataa kiyyaatii. Innis immoo maal yoo jettan, hiriyyaan kiyya biyya jira, daawwattoota kiyya. Asiis immoo waan isin ajaa'ibu hiriyyaan biraa gannaa beera. Mee akkam wayyaa, karamitti citii naan jettu daawwattoonni Raahel arganneetu miti Raahel Tuubii. Karra kaa Raahel kana qabattee isinii dhufte waan ta'eef, akkam wayya? Kana sii wayya moo kan biyyaa dhiisee kana sii qabadhu moo lakkii ati narraa deemii jedhee kanuma biyyaatitti galu moo, mee maal wayya? Wanta isin ajaa'ibu keessaa biyyan jiru kana waggaa 6 xumuree waggaa 7ffaa eegaleera. Hanga kana hiriyyaa sin qabanne, hiriyyaadhuma biyyaa saniin eegaa jira. Innillee anuma eegaa jira. Garuu akkuma tasaa ta'e qaxxaamuraan jaalallee maal fakkaata? Ishii malee jiraachuu hin danda'u kan jedhu gannaa bahee jira. Mee akkam wayyeettu? Yoo biyya kanattis nan heeruma jedhe, kan biyya kanaa hurkiiti, dadhabiiti, naa laadhu jedha. Kan biyya kiyyaatti hin gala waan jedhe jedheen ta'a. Inni immoo narraa fagaatee jira. Guyyaan natti dheerateera. Akkam wayya? Ani lakki jedhee taa'uufi shabaaba shabaaba geesse dargaggeettidha. Mee maaluma isinitti fakkaata? Daawwattoonni Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii, Raahel kaa akkamitti bareeddeet har'a surprise isin gochuudhaaf akkanatti gadi baate, maaliin surprise nu goote yoo jettan, wanta isin ajaa'ibu har'a aflaa ajaa'ibaatu jira. Aflaa sun immoo maal yoo jettan, aflaa qubeellati. Qubeellaa natti godhachuuf kan qophaa'e. Kanaaf egaa daawwattootni kiyya, mee akkam wayya? Akkuma isin jedha kaan nama taa'ee akka biyya nama biyya kanaa obsa qabaadhee dhiira sossobee jiraachuus hin danda'u. Kanaaf egaa sagantaan kiyya har'a sagantaa qubeellatti isiniin jedheera. Kun egaa qubeellaa gaarii, nama carraa qubeellaa gaarii yookiin immoo nama gaarii yookiin kaadhimaa gaarii siifaa ta'u naan jedhaati. Carraa gaarii Raaheliif hawwina jedhaati. Akkasumatti kaa waaqa naa kadhadhaan jedha. Amma kaa karamitti akka deemnu sin ajaa'ibaa. Sagantaan akkanatti qophaa'ee, nyaanni qophaa'ee, maal akkan jedhu hin beeku. Kanaaf nyaatonni kun kaa nyaatota sagantaa qubeellaa kiyyaatiif dhiyaatanii, mee maal isinitti fakkaata? Nyaanni biyya kanaa kan nyaata akkanaa, nyaata nyaata mimmi'aa, nyaata kuduraa muduraadhaan baay'ee bareedee akkanatti kaa kuukisiidhaan sagantaa qubeellaa eegalee jira. Hiriyoonni tiyya akkuma beektan hiriyoota musliimaa qofa waan ta'aniif, Har'a ka aflaan kuni manni kan kootii miti akkuma isin beektanii manni kuni ka mana hiriyyaa tiyyaati. Hiriyyaa tiyyaa kanatti ka manni ishii bal'aa yookiin immoo sagantaa affeerratiif mijaa'aa waan ta'eef mana ishii kanatti na sagantaa qubeellaa kiyyaa kana ka qopheessee meeqa akkam wayya. Beellamni keenya ka sa'a 10 tureeyyuu akka lakkoofsa keenyatti amma sa'aan kun waan isin ajaa'ibu keessaa sa'a 12 ta'uudhaaf deema. Mucaan kun na dhiise jettu moo waa lama dhabuu kiyya moo maaluma jettu ree hordoftoonni Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii. Kanaaf egaa akkan hin dhiisne akkan kan biyyaatti hin deemne kunoo hiriyyaa qubeellaa naa godhu argadhe jedhe dubbadhe. Kunoo ka daawwattoota kiyya itti bilbile narraa fi naan jedheera. Sunis ka asii argadhe jedhe shillaa godhee jira. Waada isaatiin na qabe ta'ee hin beeku ka. Kanaaf daawwattoonni fi hordoftoonni Raahel ka miila lama qabattee waa lama karaa lamarra deemtee lama tokkorraayyuu lama dhabdee teessii akkam isinitti fakkaata ree? Kanaaf ka daawwattoota kiyya gurbaan ni safe qubeellaan ni safe kan qubeellaa natti kaawwatus kan na kaadhimatus hafee jira. Maal jettu ree daawwattoonni argannee Tuubiitiif Raahel Tuubii Raahel ka eegaa turte an qubeellaatti godhuu miti kan dhufee nagaa gaafatullee ni dhabame waan isin ajaa'ibu keessaa. Kanaaf daawwattoonni kiyya ka akkan qophaa'ee yookiin immoo gammadee eegeetti wanti isaan taane namni ka iyyaada malee kan milkeessu rabbiidha. Kanaaf naan milkoofne isin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo ka maal akkan isin jedhu si baay'ees dheeressuun barbaadu garuu keessi kiyya akkuma agartan dura gammadeetinan baay'ee natti toleeti garuu dhumarra kun akkanatti gaddeetinan kaadhimaan kiyya kaa sa'aatii kanatti sa'aatii 12 guuteera hanga ammaa hin dhufne akkam wayyare akka lakkii kiyyattan deebi'ee hin jenne asii kaadhimaa argadhe jedhe anuu si jiras malee hin jiraadhu. Sagantaan kiyya sagantaan qubeellatis fashalaa'eera nan busaa'e taate nan qancare taate hin beeku ka. Ijoolleedha ganaa bishaan kiyyaa hin ho'ine jedheen of eegaa jira. Inni immoo yoo ilaalu waanuma umuriin kiyya baay'ee fagaate fakkeessee kunoo qubeellaa sunis hin dhufne waa lama dhabee jira. Kanaaf ka dhaabbateera sagantaan qubeellaa kiyyaa darbeera fashalaa'eera. Kanaaf hordoftoota Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii asumaan dhiifama isiniin jecha piraankidha. Ani waan isin ajaa'ibu keessaa hiriyyaa kiyya biyyaa dhiisee asitti qubeellaa biraan godhadhu garuu ani kanan raawwachaa jiru piraankiidha. Baatii muraasa naafee biyya kiyya gahee cidha godhachuuf yookiin qubeellaa kaawwachuudhaaf. Kanaaf ka yoo Waaqayyo jedhe kan cidha kiyyaa yookiin kan qubeellaa kiyyaa waraabitan viidiyoo isinii gadhiisa waan ta'eef sagantaan kun ka sagantaa biraati. Kanaafan piraankii isinirratti raawwadhe waan ta'eef ammas irra deebi'ee dhiifaman isiniin jedha. Hordoftoota Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii Raahel ka har'a kan akkana fakkaattee baateef sagantaatu jira. Akkuma beektan ka Raahel sagantaa mammaaksaa fi afaan Oromoo dagaagsuu yookiin immoo babal'isuudhaan chaanaalli kiyya beekama waan ta'eef kanaaf ka sa'aatii viidiyoo biraa immoo manuma kanatti ittaansee mammaaksaaf gaafilee afaan Oromootiif gaafilee naannoo isiniif hin dhiyeessaa. Viidiyoo biraattiin hanga walitti deebinutti fayyaa naa ta'aadha. Horaa bulaa deebana isiniin jechaan jira gadi jedhee.